waamee kana gaawle dhugaan isiniin jedhan ijoollee shamarraallee jechuudha dhiirri sargiin sii godha sargiin godha dhadhee dhugaa sitti fakkeessinan dhugaa seete jechuudha mana maadamii osoo nyaatiin osoo dhugin miilli si kottaa'ee dalaydee diraama 7,000 8,000 10,000 fiddeetti sarginaa godhettaanati inni sargi godhata birritti jechumaan akkaawuntii irra galfata wayi manatti hin bitata bordee miidhufa dursa batalay biyya Dubaay keessatti yoo eerumu barbaadan ofii keessanii of ta'a dura of ta'a yoon isiniin jedhu tokkoffaa wayi hiqaamaa biyya kana yaani waraqaa biyya kana maalummaa biyya kana seera biyya kana guuttadhaa kaa'eeruma lammaffaan daganaa deebinan biyya waa dalagadhaa waan tokko waan bor itti galtanii itti hin saalfanne tokko jechuudha waan isin gargaaru waan maatii keessan jalaa isin hambisu tokko godhadhaa kaa waa'ee bultiitti deema callistaniituma dhiirri tokko surree kaa'atee si fuudha innaan wallaahi dhugaa isiniin jedhaan yeroo ammaa kana keessa jechuudha hundi keessa jechuudha dhalaadhuma masaanuu hin barbaadu jettu kana jechuudha akka isi masaanuu ati irratti fuutu goosisiisuu danda'a dhiirtii dayyuu jechuun kana waan ta'eef waan dhiira qofaa hin qeeqini amiir ani hin qabu lubbuu tokki akka keetii argadhee kuma na caalti bar ishee akka warqii qabadu bakka ela dhiira jechuun kan akka oro ela shamarran akkamiitu gaariidha mee nuuf bahi shamarra jechuun dhagaa isinima shamarran leeyoo janajjantan jechuun dhagaa isinima dhiirriif dhalaan siimas koo sana cufu muqayyifni banameera Rama muqayficha sana banameera maskooti jechuun dhagaa isinima ani waa'ee dhiiraaf dhalaa irratti dhalaa jechuus ta'e dhiira jechuus ta'e biyya namaa kana keessatti wanni dhalaaniif dhiirri wal fuudhanu waliin hojjennee jijjiiramna kaayyoo keenya galmaan gaannee biyya abbaa keenyaatti gallaadhaan isaa kana waan ta'eef inni asii yoo isii kana bira ga'u yoo fakkaasi sana bira ga'u fakkaat dhalaa jechuun dammoo dhiirti tokko dhalaan tokkoffaa gaafa walitti dabalamanii kaani bilbila wal jalaa dhoksatanu wanni biraa jira dhugaa rabbii isiniin jedhan bilbila dhoksuun suuraa kiyya poostiin godhini suuraa si waliin hin ka'u gaafa dhiirri jechuu jammare abbaa teeleelaa nagaraallee ni ka'a dhugaa isin jedha dhiirarraas ta'e dhalaarraas ta'e walirraa hafaa rakkoon kun lamman gidduu keessan lamman yoo jiraatu ammallee mo'achi deebii dhalaan tokko sitteerumtee kaate dalagaa hin deemu na dhukkuba dalagaan naan taane dalagaan akkasii yoo jette maal abbaatee maa sangaa wayiseetama horii wayiseetama mana keessatti qallabuudhaa kan fuute bar waliin dalagannee wal jijjiirraadhaaf barka wal fuudha dhalaa dhagaisiima wallaahi laazim maal dhiirriif dhalaan kan wal fuudhu walii wajjin dalagannee wal jijjiirree of jijjiirree biyya abbaa keenyaatti gallaadhaaf malee jechuudha horii wayti gabaabaa seen gurguru kan mana keessa kaa'ee sadiiraatte si dhalaas ta'e wal qallabamu khalaas salaamu alaykum dalagattee of jijjiirta dalagee of jijjiira biyaansi ji'a keessatti jechuun yoo isin birrii 1000 fidde yoo inni birrii 1000 fidde biyya birrii meeqata waa guddaa isiniif ijaaruu danda'a jechuudha akkasuma inni hin ciisa isin dalagdee fiddi kan isin dalagdu kuni isuma mana ijaazaatti qallaba yoo ta'e kisaaraa guddaa keessartani amma liacha deebi inni dalagee fida isiin hin cifti yoo ta'e inni ni dalagee fidu isii qallaba yoo ta'e kisaaraa guddaa kan isa jirtan wali dhugaa jirtu walitti maa wal biraa gala wallahi booda tiktok rool baatanii birrii kumaamma kana narraa nyaatte jettanii wal boosisir dhugaa jirtu walitti maa wal biraa fa'a ammumaan jechuudha sana waan ta'eef dhalaa jechuun dhalaa hojjetattee of jijjiirtu maatii kiyya abbaa warraa kiyya ilmoo kiyyattee dalagatu dhiiras ta'e dhiira of jijjiiru dhiira dalagatu abbaa haadha warraa kiyya ilmoo kiyya jiruu kiyya jedhee kan hojjetatu waan ta'eef namni mana ijaazaa ciisee sa'a 24 muqayyifa jala uffannise jisu maal abibti horii wayitiin gabaabaasee wayi maaragii wayitii fan ol kaadhe si fakkaate wallahi namni akkasii sirumaayuu isiniin ta'u khalaas biraa gora isinii galee
maal jedha har'a gorsa bareedaa fudhattee dhuftee maaluma kanaan itti fufi wallaahi sama dhugaan isiniin jedha baraa kanaafu isin taap godhaa koppilink sheer godhaa mana kana follow godhadhaa dhiira malee kan hin hojjenne shamarree ni hojjetti eeywa dhiira malee kan hin hojjenne sheelaa itichaan kun dhiira laa isinitti ragaa ba'aa jira laa jaartii miinzee taateef sun akkamii jaartii miinzee kan maali roozii miinzee warri wal fuudhu moo warri biyya kana keessatti wal fuudhu jedha dhagaa ani sinima sargii biyya kana anatu sinima jechuudha wallaahi sargiin biyya Dubaay ummanni biizinasaaf wal fuudha malee ummanni akkuma sargii godhatu kana wal jaallate wal fuudha isinitti fakkaata wal jaallate la kun zis yikijiwa nama waggaa kana nuti miinzee taane falana walii keetu jira abbaati risaaju sargii godhata birri argata qaata akkaawunti Itoophiyaa irra dabarsenni qaata qaata jechuudha dhugaasi dhagaa isinii maal jechuudha wallaahi laazim isin amma waa'ee miinzeen kaasina waa'ee miinzee keessaa ba'a dhugaa isiniin jedhaan namni marti jechuudha gubataa bicha jira wallaahi ummanni of gubatee wal gubaa jira biyya kana keessatti jechuudha namni wal fuudhu jaalala wal fuudhu wallaahi nama percentii dhibbarraa percentii 30 ወይ 20 wal fuudhu kan hundi marti warri wal fuudhu biizinasaaf malee fikriif isinitti hin fakkaatin sargii godhate godhanne dhagaa sinima sargii godhata birrii guurrata kazan gara manaatti gala qaatanni birrii akkaawuntii nigdi ata gore birriin nigdi baankii Itoophiyaa eessa keessa jetti siin gaafatti guyyaa raayyuu akkanan godha akkasin godha jedha sini gareemi kazan osuma akkas jedhu qaata inni birriin akkaawuntii Itoophiyaa irra gale boroo waloluu dhufa maarra inni birrii galfate waan ta'eef yoo sii ta'e akkasidha malee sanuu akkasidha habibti jedhan caqacaqii narraa jedhanii kan biraa bakkee jirti wallaahi laa gaala man kana miinzee nama ta'e nama walii kee jira amma abbaate mee ummata sargi ati dalagaa hin qabdu maala suma qeeqaa dhagaa agaasinima shoggodhee mayyuu jedhamti maqaansi wallaahi warri akaawuntii ofii makaayyan wallaahi dhugaa isiniin jedhaan inni qaata nigdi baankii irra birritti galfate abbaate elaa walii shawwadina baate halaala godhattee naan jechuudha dhagaa isinii laa ummata sukkaaraa miti halaala godhattee kee beekee maatiin isaa beekee halaala wal godhanna isillee atillee dalagadhu inillee dalagata wajjin jiraachuu dandeessan sargii godhattanii inni si jammarum sargii godhanna sargii godhan dheessi cinku wallaahi tokko maalitti dubartiin biyya ala wallaahi nuti an ofirraa kaasee ijoolleen namoota hedduu irraa kaasee dubbataara malee an jechuun callisee dubbataan jiru dhugaa isinitti hin fakkaatina dubartiin tokko gaafa eerumtee
jaarsas yoo ji'a torba jiraattee bareeduma isii ganamaa fixataa deemtu gaafa sana inni bakkee ilaalu jammara. Sinii galeemi batalee yoo isii nama